Namoonni baay'een egaa osoo kana hin beekin dhufanii hojii delivery seenanii baay'ee rakkachaati jiran. Baay'een keessan egaa hojii delivery seenuuf akka fedhii qabdan koomentiiwwan keessan irraa hubachuu dandeetiin jira. Garuu waan akkan siif dhaamu Oromoo ko hojiin delivery akka bakkee teessanii yaaddanii miti. Dhuftanii yommuu keessa seentan hojii baay'ee ulfaataadha. Sa'aatii 12 hanga sa'aatii 14 mootararra teessanii ordarii asii fuudhaa achi geessaa achi deemaa aduu keessa naanna'aa ooluudha. Hojii baay'ee ulfaatuudha. Mootararra taa'uu miti kan isin ilaaluu dandeessan jechuudha. Hojiin delivery maallaqa qaba garuu baasii baay'ee qaba. Akka nuti 4,500 hojjettan isiniin jennu miti. Maallaqni baasii keessanis haaluma sanaan baay'ee guddaadha. Kanaafuu namoonni obsa hin qabne, namoonni sa'aatii 12 hanga sa'aatii 14 mootararra teessanii obsanii hojjechuu hin dandeenye hojii delivery gonkumaa yaaduu hin qabdan jechuudha. Baay'ee galatooma gaaffiiwwan keessanis koomentii jalatti naaf barreessaa. Hunda keessaniifuu deebii gahaa ta'e isiniif fideen dhufa. Galatooma.